wangeela lallabuu yookaan immoo quraana lallabuu osoo hin taane asirratti sooshaal miidiyaattis qeesii waan kana laatu hin qabu. Nun akka kun waan sooshaal miidiyaati wanti sabni keenya utuu amantiinis kiristaanis musliimota hin jenne miidhamaa jirti ijoolleen keenya. Qoyoo ijoolleen shamarran keenya irraa Oromoo dhiira Oromoon dubbatu ta'e eenyutu dubbata ree? Dirqaman qeesii ta'uu qaba asii bahee dubbachuuf. Bakka yoon qeesii ta'uu baadhe haasaan kun fudhatamu jechuudha. Yoon sheekii ta'uu baadhe. Kanaaf dogoggora waan hin taane harkisanii gaafa dubbii gara balleessuu barbaadan dhugaa dubbii maal godhu gara qeesiif sheekitti geessu. Abboo mataan dhaabadha. Dhaaba waan akkasii kana. Kun akka hawaasaatti kan nu ilaallatu waa'ee obboloowwan keenya kun akka itti biyya arabaatti dararamtee ofii inni kaan gammoojjiirra kutee inni kaan pileeniin deeme inni kaan haala mijatee fi deeme hojjetattee nama ta'uuf heeruma dhiistee isheen kaan ijoollee qabdu biyyatti gattee dhuftee nama ta'a hojjetattee jetteeti kan dhiirri jazbaanii deemee qarshii nyaatee asirratti maqaa nama nyaataa jiru jechuudha. Kanaaf haadhi manaa gaara osoo jiraatte abbaa manaa badaa ni sirreessitu turtee jechuudha. Kanaaf waan gaariin gargar baan osoo hin taane waan hamaa hojjetanii gargar ba'an miti ganaa gargar ba'uuf deemu. Jetti taanaani qilee buyyee inni biraa deemnaa jechuudha. Kanaaf dhugaa dubbii irratti qeesummaa yookaan sheekummaa yookaan abbaa manaa haadhamummaa sodaannee wanni dhugaa miskiinaa dhosinuuf hin jiru. Sagalee ta'uu wazirraa booriiftaan sagalee taanaa jechuudha. Sababa addatti sagalee taaneef yoo xinnaatti namni tokko dhufee ragaadhaaf qarshii koo namni sodaatee naa deebisee ajandaa kana argee adaraa baatee nan himatin jedhee qarshii koo naa deebise. Hojiin hojjetamaa jira jechuudha. Waaqayyo karaa barbaade hojii isaa hojjeta. Yoo barbaade karaa jallinaa sin hojjeta Waaqayyo barbaade. Karaa itti tole hojjeta jechuudha. Waaqayyo gaafa dhugaa baasuu barbaade. Karaa sheekii miti, karaa qeesii miti. Karaa ofii isaatii yoo barbaade bishaaniin dhugaa baasa Waaqayyo. Yoo barbaade qilleensaan dhugaa baasa Waaqayyo. Kana quba qabaadhaa. Wanni rabbiitti cimaan hin jiru jechuudha. Galatoomi Muniru. Marcos maali ni beektaa? Wanni jiru. Ani amma nama sheekotii fi qeesii hojii walitti bu'e waggaa lameen kana. Maaliif ani wangeelii lallabdanis faayidaa takka hin qabu hin jee. Quraanni dubbistanis faayidaa hin qabu hin jee. Maaliif asoo namni dilli kun dhumu guyyaa tokkotti nama 400 oli deemu. Guyyaa tokkotti gaafa sana. Miidiyaa irratti dhiyaadhee isa qeeqa. Uummanni akkuma jirutti mee nama 400 guyyaa takkatti mana hidhaa keessa akka dhume sanii fi qeeqaan ani uummata kana dubbadhaa abbootiin amantaa dubbadhaa. Isin wanni yeroon ammaa silaa yeroo kana itti dubbadhe anarratti duula garagalanii jechuudha. Ka kiristaanaa irratti duula, ka islaamaa irratti duula, sanuu warra amantii jabeessuun irratti duula. Amantiin dura nabsee namaa caala boobbala jetti. Haqa namaatti caala fudhadha. Namni ani haqa namaa hin dubbanne, nabsee namarraa hin dubbanne, sheekii sin ja'us qeesii sin ja'u kunaani. Ijannoon kiyya ganamuu kanaani bo'aan dhugaa jirtuun isin hima. Nama dhumaatii nama haqa nama haqa dhiisin da'uun maallaqni hin dhufaa yaa okay. Nama lubbuu namaa hin dubbatin ka guyyaa tokkotti Hello, assalamu alaikum. yeroo tokkotti nama 400 guyyaa tokkotti nurraa dhume yoo irraa hin dubbanne maal jettee shamarran biyya arabaa yeroo masgiidaatiif yoo beeta kiristaanaatiif yeroo wantaa qofa barbaaduun ana biratti fudhatama hin qabu yoo amantallee sirra keessatti hin beeydaan yoo hin beeyin ka kitaabni biraa ka wangeelli biraa jiraate hin beeyin. Ay lubbuu nama takkaatti caalaa jaa mana amantaa tokkorra lubbuu nama 400 irraa ta'anii waan biraa gisee haasawan aboo uummanni kun miskiina rakkoo tuu biyyaa oofe yaa ummata furmaata arkachuu qabanii jaanii waan kana bar Yaman keessatti boombiidhaan namni 600 du'eeti bar guyyaa tokkotti namni keenya lammiin keenya nama irraa dubbatu dhabne bar nama muraasa malee hay annaan ajaa'ibe amma deemaa dhugaa jirtu walii haa himnu mana Habashaa bakka isaan dhaqan laalame ummata Habashaa kana bakka nama waa'ee isaanii dubbatu mana Habibaa yoo dheexanarra nama 8,000 ilaaluu jira maaliif waa'ee ijoollee biyya Arabaa dubbatti nama 5,000 gadi isii ilaalu wallahi isin jaatee maalala yoo xiqqaate namni yoo laalle 2,000 3,000 4,000 idaa nama 15,000 ilaala waa'ee biyya Arabaa dubbatti sanuu waa'ee dhuunfaa waa'ee jilmaatii miti keenya garuu waa'ee dhimma lubbuu isaatiif yoo dubbatte kan dhimma san keessaa qabu sifin kun kana rakkina akka sabaa qabna kana fooyyessuu qabna. Yaa galatoomi Muni dhugaadha dubbatanii waan baay'ee dubbatu mee namoota haaraa galtanii fi carraa warraa namoota baay'eetu torba barreeffata tarii ila gaafa namni kun sesseenu waan haaraa dhufa waan ta'eef namoota tokko barreeffatan galchuun dirqama. Warri sirreef haaraa seetan dubbadha boonaatillee itti intinaa godhe amma hin deemu.
dubbadhu namni amma namni dubbatin jirta yoo jiraatan. Dabaree an deeqaa lama sadiin dubbanne nama wal naqaa deemna. Os boona jirtu hundi keessan akkam. Anillee suman ture Marcos. Mucaa tokko dura mubee ni barbaadaa ture. Summayyaa jedhamti gastiin ishee immoo cufaadha. 1800 Itoophiyaa nyaatamtee jirti jedhee ustaasii wayitii dubbatee bu'ee isheedhaaf hin galeenillee gara caalu as turte isheenis. Abbo rakkinuma guddaatu jira. Ajaa'iba. Mee adeebiyyuu atis yaadicha akkumaan qabadhu. Namuma wal fakkaataadha moo nama biraadhaan nyaatamte moo namuma isa kanaan nyaatamte nama marratti dubbataa jiran kanaan nyaatamte moo nama biraa? No dura doon namni itti mee ture dura mubeetti barbaadaa turre gastii keessaa mooditara qabaa nan nabeenillee. Gastiin ishee immoo cufaadha amma dhuftee natti fakkaata. Sumayyaa loof kan jedhu. Yoo intina ergattu Sumayyaa kan jedhu jiraatte ergattu yoo yookaan lakkoofsa barreeffattu boona silaanii galchi yookaan munii. Namni biraan dubbadhaa miti. Namni dubbachuu barbaaddan yoo barbaaddu dubbadhaati carraa walii kenna. No haasaamee ture barbaadaa turre beektaa gastii keessaa ammallee dhufteetti gastiin ishee cufaadha torba barreessaa jirti kun Sumayyaa loof kan jedhu ergadhu gastii malee siif ergu. Irra galata waaqayyoo jiitu anillee nama ni badha jedhee kanaan dhufe bana kana jechuudha. Nama gaza ergadheen ture garuu naaf deebisuu hin dandeenye. Eengadaan itti erge. Asha. Yaa jiitu Sumayyaa mallee barreessaa jirti lakkoofsa. Dhugaa jettee haa ta'u jechuun ilaama fakkeenyaaf toopikii nama jiru waa'ee nama tokko fokas godhaa jiru durallee ijoollee baay'een qarshii